Ishraaq TV Buuroo Ulamaa'ii Ibsituu Faana Ilmii. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين الذي أمرنا بطاعته وتوحيده، فقال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وأرسل رسله دعاة إلى التوحيد وإخلاص الدين، فقال تعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولو كره المشركون، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الذين هاجروا وجاهدوا وصبروا والذين آووا ونصروا، وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين، آمين يا رب العالمين. أيها الإخوة والأخوات، إن شاء الله خطبaan keenya har'aa tokkummaa Islaamaa irraa dubbata. Islaamni tokkumaa fedhee biyya biyya jiraata, fedhee Arabaa ajama taha, fedheen manni walit dhiyaata, fedheen manni gargar fagaata. من قال لا إله إلا الله محمد رسول الله namni je'e فهم إخوة في الله، فالله عز وجل يقول: إنما المؤمنون إخوة. إنما كن وهي السرجان جمع ربين قود إسلاما قدون akka namni maalummaa diinii fi fahamu jechu. Barmoonni amala hin qabne faayidaan qabu. Wallaalli ani Rabbi gabbaruunis fayyaan ta'u. Duuba إنما المؤمنون إخوة jechuun laal mu'minumaa walii obboleeyyanii jechu. Mu'minumaatiitu Islaamumaatiitu walii obboleeyyanii jechu. Namuma mu'mina hin ta'in ka Islaama hin ta'in obbolummaa nu wajjin qabu. Rabbillee nu wajjin qabu. Qur'aanallee nu wajjin qabu. Amantiillee nu wajjin qabu. Qiblaallee nu wajjin qabu. Suni keenyaami. Duniyaa bakka takka wajji jirra malee akhiratti jiruun keenya manni keenya adda jechu. الله هي فالنبي عليه الصلاة والسلام يقول: من أحب لله وأبغض لله وأعطى لله ومنع لله وجالس بالله فقد استكمل الإيمان. جان dhagaya, amantiin goggodhuu sin taatu, gosummaa walii da'uudhaas hin taatu, aadaa walii da'uudhaas hin taatu. Aadaa yoo shari'aan faalleessin bareedatti dalagatan, shari'aa faalleessinaan aadaan diin keenyaami. Suniifuu Nabi Muhammad akkaju: namni Rabbumaa jecha yoo wal jaalatee wal dhiheeyse hiiqi kiyyaa mitii, Islaaminaan qabuu, munaafiqa wa immaa kaafira wa immaa mushrika jee ofirraa wal jibbe. Rabbumaa jecha ammas Islaaminnumaa jecha yoo waa walii godhee walii kanne ومنع لله. Islaaminnuma jecha islaaminnaan qabumaaf yoo wal dhoorke, wajaalasa billaah, islaaminnumaa jecha yoo wajji taa'an, faqad istakmala al-iimaana, iimaana guuttate jechu. Iimaana Rabbi nu haa guutu. Magan Laal, man ahabba lillaah wa abghada lillaah wa a'xaa lillaah wa mana'a lillaah wa jaalasa billaah faqad istakmala al-iimaana ja'a. Iimaanaan tokko nama godha jechu jira. Waa walii godhuun iimaana irra deebiti jechu jira. Waa wal dhoorkachuun iimaana dhabaaf tahuu qabdi jechu jira. Wal jaalachuun iimaanaa jecha tahuu qabdi jechu jira. Wal jibbuun iimaana dhabaa jecha haa taatu. Waa walii kannuunis iimaana haa taatu. Waa wal dhoorkachuunis iimaana dhaba haa taatu. Wajji taa'ulleen iimaanaa jecha haa taatu ja'a. Namni kana qabaannaan faqad istakmala al-iimaana, iimaana guuttate, haashaa lillaah. Fannabiyyu alayhi salaatu wassalaam yaquulu, akka ju, inna min cibaadillaahi la unaasan maa hum bi'anbiyaa'a walaa shuhadaa'a yaghbituhumul anbiyaa'u washuhadaa'u limakaanatihim minallaahi qaaluu tukhbirunaa man hum yaa rasuulallaahi qaala hum qawmun tahaabbuu alaa ruuhillaahi bighayri arhaamin baynahum walaa amwaalin yata'aaxuunahaa fawallaahi inna wujuuhahum lanuurun wa innahum alaa nuurin laa yakhaafuuna idhaa khaafa annaasu walaa yahzanuuna idhaa hazina annaasu summa tala annabiyyu sallallaahu alayhi wasallama qawlallaahi azza wa jalla alaa inna awliyaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yahzanuun alladhiina aamanuu wa kaanuu yattaquun kamaa fi Abii Daawuuda. Maashaa Allaah Alla dubbii nabii mi'aa jechu. Rabbi nuu haa mi'eeysu. Islaaminnaan diinumaaf halgamu, Islaaminnaan diinumaaf hadoodu, diinuma jala galu, diinuma baratu, diinuma qabachu'u bara. Akka ja'an, inna min cibaadillaahi la unaasan maa hum bi'anbiyaa'a walaa shuhadaa'a yaghbituhumul anbiyaa'u washuhadaa'u limakaanatihim minallaahi ja'an. Gabroota Rabbii warra masjida guutuu kanarraa ummataa jiraa ja'an. Kan nabiyyoota hin tahin, kan warra diinii halgamee qabsotti gaa wareegame hin tahin, kan guyyaan qiyaama'aa nabiyyoowwan gurguddaan kuni, warri qabso wareegame kuni, ummanni gaggaariin hundi maali ummanni akkanaa ja'anii komachuu jiraatan. Yoggaasi sahaabaan akka ja'an, yaa ergaa Rabbii, ummanni nabiyyoowwan komotan, takkaahuu nabiyyoowwan kuunnoo ja'anii wal garsiisan, darajaan isaanii guddattee, kan warri qabsoo diinii wareegame wal garsiisu sun eenyuu ja'aniin laala. Inna min cibaadillaahi la unaasan maa hum bi'anbiyaa'a walaa shuhadaa'a yaghbituhumul anbiyaa'u washuhadaa'u limakaanatihim minallaah. Ummannummaan warri gurguddaan kun komotanii maali ummanni akkanaa je'an kuni maali je'anii yaa ergaa Rabbi. Faqaala Nabiyyu alayhi salaatu wassalaam hum qawmun tahaabbuu alaa ruuhillaahi bighayri arhaamin baynahum walaa amwaalin yata'axuunahaa. Ummanni akkasi guyyaa qiyaamaa darajaan isaanii ajaa'iba taate sun warruma laal islaaminnaaf diinumaa jecha wal qabate ja'a. Islaaminnumaa jecha kan wal jaalate ja'a. Kan dhaloonni idduu hin jirre jedha. Haashaa lillaah. Kan dantaan duniyaa idduu hin jirre diinumaa jecha, amantumaa jecha, laa ilaaha illallaahumaa jecha. Mee yoo akkasi wal jaalanne maal taana? Uuda ajaa'ibaa keenya. Yoo wal jibbine hoo maaltu dhufa? Uuda dhabaan dhufa, khasaaraadhaan dhufa, xiqqeenyaan dhufa, sawaaba dhabaan dhufa, umriin gabaabbachuu dhufa. Namni wal jibbuun umri nama gabaabsiti. Namni wal jibbuun khasaaraa fiddi. Wal jaalachuun uuda ajaa'ibaa keessa ilaala. Inna min cibaadillaahi, gabroota Rabbii irraa isinuma kana baanaa bar. La unaasan, ummata hodduu jira ja'aa bar. Kan guyyaa qiyaama'aa nabiyyoowwanii fi warri diinii qabsaawee halgamee dafka duguuggatee dhiiga dhangalaase. Maali ummanni kanaa je'ee gaabbu tokko dhufa ja'a bar. Eenyu isaan yaa ergaa Rabbii jennaan, warruma Qur'aana kanaa jecha wal qabate ja'a bar. Diin al-Islaamii, Qur'aana Rabbii kanaa jecha kan wal qabate ja'a. Kan dhaloonni idduu hin jirre ja'a bar. Kan dantaan duniyaa idduu hin jirre ja'a bar. Soddomuma kanaa jecha kan wal qabate ja'a. Soddomni kuni higi mangistii keenya, gadaa ilma namaati. Namni kana amanee kana yoo dalage malee akhiratti hin milkaa'u, duniyatti illee barakaan qabu bara. Eenyu ummanni kasii kan namayyuu homatu, kan namayyuu isa ta'uu barbaadu? Maali isaan jennaan, warruma diinii jecha wal jaalate, Qur'aana kanaa jecha kan wal jaalate, kanumaa jecha kan wajji taa'u, kanumaa jecha ammoo hoo kan walii gargaaru, kanumaa jecha kan wal dhiheessu, kan dhaloonni hin jirre, kan dantaan duniyaa hin jirre. Summa tala nabiyyu, duuba rasuuliin ragaa dubbii kanaa qaree bar. Faqaala, maal je? Alaa inna awliyaa Allaahi laa khawfun alayhim walaa hum yahzanuun alladhiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Alaa aadaata hasrii jechuun dammaqaa boo, guurii gurraa fudhadhaa boo, waan dhageessan qalbiirra katabadhaa boo, ogu galtan yaadadhaa boo, hujiidhaan irraa mul'adhaa jechuu alaa jechuun. Gabrootan Rabbii kan guyyaa qiyaamaa namuu homatu, gabrootan Rabbii sun alladhiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna, khalaas, warruma Rabbi amanee Rabbi sodaatu jechu. Alladhiina aamanuu iimaanan sahiihan maqbuula, iimaana sahiiha qeebalamaa warra amane jechu. Wa kaanuu yattaquunaan dhala hafirraa eegu jechu, sagalgaalummaa hafirraa eegu jechu, shirkii hafirraa eegu jechu, zulmii hafirraa eegu jechu, qabyaalaa keessa kan waa takka hin qabne jechu, waan Rabbiin jibbee haaraam godhe hunda hafirraa eegu jechu. Eega suuja ooliyaa Rabbiiti jechuun gabroota Rabbii jechu. Gabroota Rabbii jechuun warra amane ka haaraam firraa eege, warra amane ka halaalumaan bobbahaa galu jechu. Jechuun فالنبي عليه الصلاة والسلام قال يوما من الأيام: هل تدرون من المفلس؟ قالوا: المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. قال: إن المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وزكاة وصيام وقد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا، فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل انقضاء ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار، كما في صحيح مسلم. Akkaje zulmiin tokkummaa nama dhorkiti. Khutbaan keenya tokkummaa ja'aami. Zulmiin wal miidhuun. Dhiiga wal dhangalaasuun, bakka deemanii wal hamachuun, bakka deemanii nama walit diruun, bakka deemanii wal zallamuun tokkumma nama dhoorkiti, jannata nama dhoorkiti, ibiddan nama galchiti. Gabaabaa dubbii. Dhageessanii, gaaf tokko Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam akka ja'an: deegaa namaa, miskiina namaa, minjalee namaa ni beeytanii ja'an, guyyaa qiyaamaa ni beeytanii ja'an. Duuba sahabaan akka ja'an: deegaa duniyaa se'anii, miskiina duniyaa se'anii, nama maallaqa hin qabne, nama horii hin qabne, nama akkaagara hin qabne, nama jiruu hin qabne, nama akkaagara hin qabne, nama jiruu hin qabne ja'aniini. Nama akkaagara hin qabne, nama jiruu hin qabne, nama horiillee hin qabne kanaa ja'aniin. Duuba Rasuul akka ja'an: a'aa, kanan baanu boo'ani, deegaa aakhira'aa, dhabaa aakhira'aa, miskiina aakhiraatiin baanaa ja'an. Haya, taatun beeynu sunii atummaan nuu himi yoggoo ja'an, deegaan aakhiraa nama salaanni isaa guutu'u, soommanni isaa guutu'u, islaaminaan isaa guutu'u, kheyriin isaa hundi guutu'u, kan guyyaan qiyaamaa keessatti immoo badii balleeysaan isaa takkaa xifaatiin isaa takkaa ammoo yakkisaa hoddummaate jedhan. Nama kaan dhawee dhiiga dhangalaasa, kaayyo fedhe lafee cabsa, kaayyo fedhe ru'ee baasa, kaayyo fedhe gandaa godaansisa, kaayyo fedhe bootaasaa irraa fudhata, kaayyo fedhe immoo gaawa sanatti nyaata, kaayyo fedhe ni jeesa. Kun hundi guyyaa qiyaama'aa fuula mooti'ii, fuula gooyta'aa, fuula geeta'aa, fuula Rabbii dhiyaata. Namuu himannaasaa: angaafaan jiru takkaa gattaa'uu natti hin dhiifne, qoree na jala guure, faxaa na jala kaaye, kuni gosaa lammii teenyaami je'e akkasi gattaa'uu na dhoorke ja. Kaaniis ammoo akkaju: ani gaaf tokko immoo waan inni humna qabuuf, waan inni tabaroo hin qabneef, nama kiyya narraa ajjeese, anillee dhiiga na dhangalaase, anillee lafee tiyya na cabse ja. Kaaniis akkaju: waan inni an humnaa hoggaa hin qabneef horii kiyya na saame, horii kiyya narraa fudhate ja. Akki sun ni jiraa beeka. Duuba Rabbal aalamiinaan abbaa haqaati. Guyyaa qiyaamaa zulmii wajji jannata seenuun hin taatu, qulqullaawan malee. فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته. Salaata isaa guutuu, soommana isaa guutuu, ibaadaa isaa guutuu, khayrii gaarii dalagate ummata kanaaf kanna, badii ummata sanii isa kanarra dabarsa, isa arbaa fuudha, jahannami darba jechu. Nama zallamuun jummaa amma sagannu, salaata sagannu kana bilaash gooti, khayrii dalaynu hunda bilaash gooti, tan hin qeebalamne gooti. Namaan nurraa fudhata, namaan namarraa fudhata. Tanaafuu wanni ni hin ju jala muree gubbaa muree wanni ni hin ju: zulmii afaaniif irraa eega, zulmii ijaaf irraa eega, zulmii harkaaf irraa eega, zulmii yaadaatiis irraa eega. Toltuu dalaguun nurraan oolle, dalaynee yoottin oolle kasaaraa, harka daaraa haru tahan, rooba gaffaa roobu tahani. Zulmiin ibaada balleeysiti, firraa haa eeynu yaa. وكذلك يقول الله عز وجل، رب tokkummaa قهم كجو: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. Mu'mintoowwan dhiiraa dhala'aa isaanumaan walii aanaa aantiidha jedha Rabbiin. Bifa laallu, loqoda laallu. Biyya laallu, wani nuti laallu iimaana ja'a bar Rabbiin. Walmu'minuuna walmu'minaatu ba'duhum awliyaa'u ba'd. Namuma iimaana qabuuti walii aanaa aantii, isaanumaan walii obbeleeyyanii, isaanumaan walii rifataa ja'a. Maaliif jennaan waaniin irra jaareen qaba ja'a Rabbiin. Toltuu wal ajajanii wal dhagayan, hamtuu irraa wal dhoorkanii wal dhagayan, salaata wajji gaggeeysan, soommana wajji gaggeeysan, sadaqaallee wajji hannatan, qaalii Rabbii Rasuulaa wajjin godhan, ummata sannumaan toluufi ta'a ja'a. Inna Allaha aziizun hakiim. Ani ogeeysa jabaa waanin ta'eef ja'a bar. Maashaa Allah. Haa dhageenyuu, gurraan haa dhageenyu, wanni Rabbal Aalamiinaan banii Aadam kana gaalaa loonii re'eerra wanni ol qabeef. Walaqad karramnaa banii Aadama jedha Rabbiin. Ilma namaa ni kabanyee jedha. Gurdhagayaa kannineefi jedha. Harkaa kannineefi jedha. Aqlii qoma keessa keenyeefi jedha. Surrii mataa keessa keenyeefi jedha. Makhluuqni biraa akkas hin ge'u laala. Suniifuu duuba wanni Rabbal Aalamiinaan amatahi 23 Nabi Muhammad irratti dubbachaa ooluuf dantaa ilma namaatiif abbaan tole malaa fi abba, abbaan hammaatee fi hammaate. Akka jee Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam, yaa ibaadii law anna awwalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu alaa atqaa qalbi rajulin waahidin minkum maa zaada zaalika fi mulkii shay'aa je. Edoo akka Muhammad taataniihiis gabaabsee ani waa takka naan gootan, ifumaaf waa godhattan malee jedha. Abbaan tole malaa fi abbaa. Yaa ibaadii law anna awwalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu alaa afjari qalbi rajulin waahidin minkum maa naqasa min mulkii shay'aa jedha. Edoo akka ibliis taataniihis, akka sheyxaanaa taataniis, akka jinnii taataniihis if waa gootan malee ani waanan gootanii. Eegasuu maal jechu? Abbaan qaceele malaa fi abbaa. Gaaf tokko maraataan sheekha ilmii qaraasisu, darasaa akka teeysan tanaa ha geeysu. Anis amma isinumaan qaraa'isu jiraa bar. Maqaadhaa khuxba malee isiniin qaraa'isu jiraa bar. Yoggatti dhufe maraataan akka je'een, sayaa boo je'een. Maraataa akka je'an, laa yakhruju min famil majnuuni illa al-hikmaa je'an. Maraataa hikmumaa afaanii baha. Akka je'een, yaa sheekha je'een, qaceelan jannata, jallatan ibidda jettee firraa biraan kaatuu je'een jechu. Akkasuma Nabiinis nuun jechaa jira. Rabbal Aalamiinaan nuun jechaa jira. Qaceeltaniis dantaa teeysani, jallattaniis dantaa teeysani. Abbaan qaceelees isaa jannata booda aana. Hammaatus if waa godhaa isumaa ibidda booda aana, najjinaa minhu. Akkasitti duuba fannabiyyu alayhi salaatu wassalaam ammaas maal ja'a? Salaasan man kunna fiihi wajada bihinna halaawata al-iimaani an yakuuna Allaahu wa rasuuluhu ahabba ilayhi mimmaa siwaahumaa wa an yuhibba al-mar'a laa yuhibbuhu wa an yuhibba al-mar'a laa yuhibbuhu wa an yakraha an yacuuda fil kufri ba'da idh anqadhahu Allaahu ta'aalaa minhu kamaa yakrahu an yuqdhafa fin naari muttafaqun alayhi. Waa sadii namni hojjatu ja'a, waa sadii namni dalagu ja'a, waa sadii niin qabaa ka fi beeku ja'a. Wajada bihinna halaawatal iimaani, wajada bihinna xu'matal iimaani isiniin ja'a. Waan sadeen saniin iimaanni isaa mi'aawee fi. Iimaanni isaa guutameefi iimaana isaa dhandhameeya. Tokkoon isaa Rabbii Rasuuluma harkatti marachuudha jedha. Rabbii Rasuul wal qixa hin jaanii beeka. Rabbii Rasuulii harka maratuudha jechuun Rabbal Aalamiinaan Muhammad keessaan dubbata. Qaalii Rabbii Rasuulaa waliin godhu tokkuma. Waan isaan irraa dhorkan irraa fagaatuudha laal. Kulliin shey'iidha waan Rabbii Rasuula irraa dhufe malee booda bakka hin qabduu beekha. Kulliin hujii dalaga'aa tan Rabbii Rasuula irraa hin dhufin booda bakka hin qabdu, Rabbin nama hin geessituu beekha. Lammaffaan ammoo tokkummaa Islaamaa khuxbaan keenya waan taheef, lammaffaan Islaamni tokkuma. Ka nama sirraa ajjeese, ka sirraa hin ajjeesin, ka waa si godhe, ka waa sin godhin, Islaaminnaan kanaa jecha hin baddu. Qabyaalaa balleessa malee jechu. Islaamni Islaamuma. Biyya tana tahu, biyya biraatii dhufu, wanni tokko nama hin goone amantii dhaba. Wanni tokko nama godhu amanti. Maashaa Allaah. Sadaffaan ammoo karaa Nabi Muhammad hin tahin, karaa Rabbii hin tahin, karaa Qur'aanaa hadiisaa kan hin tahin, aadaa haa taatu, shirkii haa taatu, goorannoo haa taatu, beekomsa namaa haa taatu. Rabbin naman geessu akkahi quba ibidda kaayuu jibbani jibbu laala. Yaa obbaleeyyan Islaamaa, Allah warra ejjannoo qabu Rabbi nu haa godhu. Warra diin keessa ejjannoo qabu Rabbi nu haa godhu. Kani wanni nin ani jiru tun itti ajaa'ibaa Rabbi nun godhin. Warra waan hin ani jiru tun waan dhugaatiin qalbi katabamtu Rabbi nu haa godhu. Arriiraa barbaaduuf hin jiru. Jaalala teessaniif hin jiru. Dirqama narra jiruuf hin ja'a. Warra dhuga fudhatu Rabbi isin haa godhu. Duuba laal, sadaffaan karaan karaa Nabi Muhammad hin tahin, karaan karaa Rabbi hin tahin, karaan jara lamaanii tokko. Wanni karaa isaanii hin tahin jibbu, akka quba ibidda kaayuu, qaamaan kuftee ibidda seenuu akka jibbanitti jibbu laala. Akka ja'an Nabiin alayhi salaatu wassalaam, Rabbiin akka ju, Rabbal aalamiinaan akka ju: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. جلالا Islaaminaan kuni ka dhalannee fi maqaa baafanne kuni karaanatti isin fidu isuma jala deemaa ja'a bar. Wa anna haadhaa, islaaminaan kuni, amantiin islaamaa tuni, islaaminaa yoggo ja'an maqaa goggogaa kanaamii bar. Maqaa goggogaa kanaami. Islaaminaadha jechuun al-istislaamu lillaahi, Rabbiif hoogganamu, toohiida baratu, qaalii Rabbii godhu, shirkii firraa dhiisu, warra shirkii irraa qulqullaa'uudha bar. Akka jette ulamaan, barmoonni addunyaa keessa jiru madrasaan barmoota shanii jira jedhan. Tokko immoo madrasatul ittihaadii jedhan. Tokko immoo madrasatul ilhaadii jedhan. Tokko immoo madrasatul kashfi wal ilhaamii jedhan. Tokko immoo madrasatu shii'aa jedhan. Tokko immoo madrasatu Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam jedhan. Nu kun hundimma madrasaan nuti itti barannu, ka irraa baanu, ka hojiidhaan harkaa qabnu madrasaa Nabi Muhammadi. Madrasaa Nabi Muhammad maal itti baran? Islaaminnaatti baran, iimaanatti baran, Kufrummaatti baran, shirkiitti baran, jannatatti baran, azaabatti baranii beeka. Kana Rabbal Aalamiinaan akka je, wa anna haadhaa siraaxii mustaqiiman fattabi'uuhu wa laa tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabiilihi. Wa anna haadhaa siraaxii mustaqiiman fattabi'uuhu dha laal. Diinal Islaamiin kun, Qur'aanni manayyuu jiru kun, kan hoggu dubbisan Rabbii Nabi Muhammad dubbatu kun, jannata azaaba ka dubbatu kuni karaa kiyya kanarra bahu, kanatti nama fidu, ka jannata nama geessu ya. Madrasaa Nabi Muhammadi. Walaa tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabiilii kaju xurreen deeminaa diin irraa isiniin maqa karaa xurreen deeminaa golisa jaldeeysaa isin geeysa golisa leencaa golisa qeeyransaa isin geeysa uuguma deema'aa kajuu kun Nabi Muhammadi xurreen deeminaa kajuu sun karaa yahuuda'aa karaa nasaara'aa karaa majuusa'aa, karaa warra bida'aa, karaa warra shirki'ii, madrasaa ilhaadaa, madrasaa itti ilhaadaa, madrasatul kashfi wal ilhaamii kanan deeminaa ja'a. Madrasatul ittihaad hoggu ja'an Rabbii fi namni tokkuma ja'a bar. Warra ju'uu jira, Rabbiin suuruma namaa kanarratti jira, namnummaan kunuu Rabbi ka ju'u jira. Namaa beeki. Madrasatul eenyuu jira? Ilhaadaa jira. Madrasaa diiniin wal faalleysu. Ka kufrii, ka yahudaa, ka nasaaraa, ka majuusaati. Madrasaadhaa jira. Madrasatul kashfi wal ilhaam jedhan. Suufiyyootaan qabaa barkana. Maal jedhan isaan? Asuma ka lafa kana teenyu arshii rahmaana garra jedhanii bar. Lafuma jirra arshii rahmaan agarra jedhan. Rabbii wajjin dalagaa qabna jedhan. Nuufi Rabbii idduu waa takka hin jiranii Rabbii wajji dalagaa qabna jedhan. Madrasatul kashfi wal ilhaamii jedhan. Akkanuma arshii agarra Rabbumaan nu beeksise jedhanii kijibaa beeki. Kana Rabbiin akka je'e, walaa tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabiilihi. Xurreen deeminaa uugaarraa isin maysa. Uugaan karaa Nabi Muhammadi. Xurreen ammoo karaa Yahuuda'aa, karaa Nasaara'aa, karaa Majuusa'aa, karaa Suufiyyootaa, karaa warri Rabbiinii fi namni tokko ji'u. Kana firraa eegaahii. Amma namarraa akkamiin Yahudaa fakkaanna ka ji'u jira. Akkamiin Nasaaraa fakkaanna ka ji'u jira. Aadaanis, dalaguunis, du'aa gaggeessuunis, jiraan jiraatuunis jechu. Amma fuuni ilaallu fuunu kun maaliini deeggarama? Maaliin gaggeeffama? Silaa namni Islaamaa akkuma Nabi Muhammad fuudhee dubra isaa kannee sahabaa fuusise fuudhu qabna. Nuti Yahudaan akka maalii Yahudaa fakkaannaa hidhii diimeessuu barbaanna. Mataa kaawiyaa kaayuu barbaanna. Qeensa shalfaa baasuu barbaanna. Kaanee namummaa irraa baanee bineensa fakkaachuu barbaanna laal. Qunceen muka kanaa kaan ittiin qabattuu bar. Kaatee bineensa if gootee yoo kaattees higaaboo Yahudaan fakkaadha Nasaaraan fakkaadha yoo jette Islaaminaa irraa baata Yahudummaa ni arkattaa bar. Amma intalti kannan huccuu takkaa jira huccuu baalagee jedhanii huccuu qaanyi'ii jedhanii fiddaniiti maallaqa guddaa irra naqanii kireeysanii bar nama tokko bitee guutuu biyyaatii kireeysaa bar ittuma fuutii bar ittuma heerumti bicha akkaataan sun laal Rabbii rasuulaan boortaa jechu diinal islaamii kana hashara shifuutti hisaabuu dhabu. Firrumaa mataan kalooyta, yoo fedhe mudawwara uffata, yoo fedhe imaamata marata, yoo fedhe maqaan isaa Muussaa Muhammadi. Goggogaadha kun jechu. Namni hujiidhaan ilaalama. Yoo hujiin isaa waan akkasii taate, allaheey, allaheey. Ammaas namni waanuma dhagayu, waanuma baratuun daransuu yoo jallate irra hamaa bar. Badiin namni beekaa balleeysee fi ka wallaalaan balleeyse tokkoo miti. Ani waanin ju'u waa beekaa miti. Aquulu qawlii haadhaa wa astaghfirullaha lii wa lakum fastaghfiruuhu innahu huwal ghafuurur rahiimu wal barrul kariim. لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين تايبو إريقت وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Obboleeyyan Islaamaa, ummata Muhammad, gabroota Rabbii, Islaamni tokko. Islaamni dhagayaan isaa tokko ta'uu qaba. Wahuma takka haa dhagayanii, wahuma takka haa arkanii, wahuma takka haa yaadanii. Wanni Islaamni addaa qabu jaartuma bicha taha, qabruma kophaa seenan bicha taha. Qabriillee rubbamaa nama tokko faa, nama hodduu faa tokkotti awwaaluun ni mala. Wanni walii ida'achuu hin taane, wajji qabnaa hin taane, jaartuma nikaan ga'a nikaatu hin taane. Suniifuu wanni kitaabni nurraa fedhu, wanni amantiin nurraa barbaaddu, Islaamni hamma danda'u walumaa yaadu, walin yaaduu dhiisu. فالنبي عليه الصلاة والسلام قال يوم من الأيام maal jaan? إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث ولا تحسسوا ولا تجسسوا ولا تنافسوا ولا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا تناجشوا ولا تقاطعوا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا كما أمركم. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. التقوى ها هنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات، بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وعرضه. إن الله لا ينظر إلى أجسادكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم، كما في صحيح مسلم. Obboleeyyan Islaamaa, galmeen guddoon ta Islaamaati. Irra guddaan baaba kitaabaa Islaama dubbata. Islaamni qoonni isaa gurgudda. Akka jaan Nabiin gaaf tokko alayhi salaatu wassalaam Kaabaa bira gujiran, Yaa beeytallaahi jaan, yaa mana Rabbi, maaluma akkana kabajaa ta'e guddise, hurmaa kan kee maaluma akkana guddise? ولكن حرمة المؤمن وحرمة المسلم أعظم من حرمتك jedhaniin. Sirra wanni kabajaa qabu hin jiru. Kaabaan beeytiin itti sagannu tun sirra wanni kabajaa qabu, sirra wanni darajaa qabu inuma numan arkamne, yoo Islaama mu'mina yoo taate maleedha. صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة عليه. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأزواجه وذرياته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين، آمين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع وأرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب ولا تجعل ملتبسا علينا. علينا يا رب العالمين. اللهم أهلك الكفرة والمشركين والمبتدعين والخرافيين والعلمانيين، ودمر أعداءك أعداء الدين، آمين يا رب العالمين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين لإعلاء كلمة الله في كل مكان. اللهم انصر الفلسطينيين، اللهم انصر الفلسطينيين كيف شئت بما شئت من أين شئت يا ربنا يا رب الأولين والآخرين. آتنا ربنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، ولذكر الله أعلى وأفضل. أقم الصلاة وقبل إقامة.